Asitti immoo formaanni sumarra jira lubbu. Sumarra jira mee inshaallah. Nuti yoo Lubbuun maallaqa kee nurraa kafalaa jette irraa kafaluu qophiirra jirraa beeka. Wallaahi bakkannaa halaalaa takka hin kafaltu. Sumarraa xumura. Halaalaa takka. Salaamu alaikum lubbuu, akkam nagaami? Biyya hoggaa faadii taatee gartee namni si bira hin jirre gartee yeroo firii taate sagalee naa qabi dhaggeeffadhuuti massayii dhaggeeffadhee massaa, okay. Massahami, rabbi si haa massahu. Speakeriidhaan isinii bana haga dhumaa'ee. Kanatu mucayyoo dalasiisaa hin jirre Oromoon haa bartuuf. Nama summii akkanaa kana borullee kutaaf wanni massahamtee isin haa baatu. Massahamtee isin haa baatu, speakerii isinii fida. Dhageeffadha. Dhageeffadha waa'ee nama keenyaa, badiinsa nama keenyaa. Badiinsa nama keenyaa daangaa irraa booda nama 2200n jirtanii. Masa jala nama 2000 jira. Assalaamu alaikum lubbuu, akkam nagaami? Biyya hoggaa faadii taatee massayii dhaggeeffadhee massaa, okay, naa qabi eeyyee. Qabama godhadhu ati. Akkam nagaa fayyaa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lubbuu, akkam nagaa fayyaa, sagalee kan dhagaa lafa nagee ada kita ada yang gaafatte. Wallahi guyyoo mana wadan deemtee saana madhiitaa, Saani mana mana gaddaa, huccuu manichaa, Huccuu mamichaa. Malee waan biraan godhu. Waan biraan gootu. Oromoo bira dalaguun bareedduu miti. Wala siif taanaanii inuu ji'itu. Oromoo bira dalaguun bareedduu miti. Oromoo bira 100,000 naa hallani. Wallah Oromoo bira Osoo dalaguun 100,000 Oromoo bira dalaguun bakka gurguddaa obboleettiti. Nama isin beekne, amma isin beekne bira dalagattee, mallaqa dalagattee, dhiqattee dibattee huccuu bira isin bira. Huccuullee isaantu sii bitaa, dhiqattee dibattee araba bira. Garuu akkami jira intalti hin taane. Yasii miti sagalee lafa hin dhageenye. Intalti siin taane. Koy. Sagalee asirraa hin fakkaatamee qo'aa akkasii irraa dhageessa. Laa lubbiyyee illee waan jettu. Lubbiyyee dhala. Moobila kiyyaan fuutullee ni naqa itti lubbiyyeen illee eegi. Koy. Speakeriin dhagamaan jiru na fakkaata irraa kaasa. Koy. Hin dhagayama. Dhagamaan jiru asiin isin dhageessisa. Dhageeffadha. Wallahi guyyoo mana wadan deemtee saanuma dhiitaa, mana dabtaa, huccuu manichaa malee waan biraan godhu. Oromoo bira dalaguun bareedduu miti. Wala siif taanaanii inuu ji'eetiin hin jiran. Ani jeen sira. Oromoo bira 100,000 naa hallani. Wallah Oromoo bira hin dalaguun jira. Oromoo bira dalaguun bakka gurguddaa obboleettiti. Nama isin beekne, amma isin beekne bira dalagattee, maallaqa fayyadattee, dhiqattee dibattee, huccuullee isaanii sii bita, akka feete jiraachuu turre bareedduudha. Garuu akkami sila intalti siin taane Nastii miti sagalee Intalti siin taane jetti doktorattiin. Akkasii siin ta'a dhuftuu huccuu biyyoon dallee miicadhee hin jira. Nama subii akkasitti gisee dhufte ittiin hima. Osuma lalan taane nagayumaan itti himee ishiin nageessite jechuun ishiin elloo ishee jala dalagee maallaqa viizaasii kan akkaan kafaluun nafitti moo isuma bira dalagee akka maallaqa baatee naa kennitu adda baafadhee isee mari'adhee si hima malee rakkoo mana keessatti illee kan jirtu rakkoon guddoon islaama dalagaan tun nurraa deemte rakkoon hin jirtu saadaati. Mucayyoon rakkoo hin qabdu bara. Yoo dalagaan tun sirraa deemte isillee tanarraa naa kennitu, isillee anamma isii calaa naa rakkatu wallahi laaziim. Namni hin jirtu beektaa sanuma hin jee malee amma warra mana madaamii kanatti ganama subii nama kaata suman ganama subii kaatan daleeyda dillee namaa kun saadaati akkuma namni dalagu kanatti dalagatee jiraata beeka. Kanuma waan ta'eef akkasiin ja'a. Isa kanaa wajjinuu zaan fedhe seenee zaan fedhe baay'oo nama inni gasni ergatee jalaa qabu baatee balaa biraan dhabbuu mana keessa. Sanumaafuu akkasii obsee dalaga dhiironni riftii qabu akka hiriyaa kiyyaa qofa taphadhee amma ijoolleen ganda keenyaa mustariyaa jettu sitti afantee jettamoo maartii Mustafaa jettamoo hundi suuti jira. Madaa'uma jala dalagaa jiran maali? Otuma kanaanuu egaa onlineii irra dalagde jettanii nagaddanii humna onlineii hin gurguramtu. Anillee namillee na caba, isiillee kan namni moomaan dalagne maallaqa naa kafalu kamilee caba. Ani rakkoon qabu, maallaqa isiin irra baaftellee nin kannaafi faayilii fi qaama kiyya sanaa kennitu. Ani deemeetiin cabsee bahisee akka hiriyaan kiyya mana madamii dalagattutti dalagadhee warra kan jirre gargaaree illee gargaaraa. Fatiijii gurbuma kana gaafadhu. Achiin booda nutti as deebi. Nuti ijoolleen ganda keessanii hin muraasaatis ni beeka. Yoo isiin gurbuma kana jalaa haftee maallaqa narraa kafalaa jette, nuti kafaluufis qophiidha. Gurbaa maal godha? Gurbaan an jijjiirama sii fedha malee gurbaa jalaa haftee maal? Jette. Nu maal irraa goon? Akkasitti immoo formaanni sumarra jira lubbu. Sumarra jira mee inshaallah. Nuti yoo Lubbuun maallaqa kee nurraa kafalaa jette irraa kafaluuf qophiirra jirraa beeka. Wallaahi bakkannaa halaalaa takka hin kafaltu. Sumarraa xumura. Halaalaa takka. Saadaan naa himtee hangan isii afaan isiitirraa dhaga'uu Tun ta biraati. viidiyoon afaan keetirraan dhaga'a jeetuma use malee Saadaan naa himte mee akkam sila ati beektaa falli ati argattu osoo dalagaa argattee deemte achi booda gadillee baanee dalagaa takka akkas haala itti si uumnullee mala ni dhoyna. Dhaawamiyati. Mee ati haalli qilleensaa fuuldurri gizee akkatti ilaaltu akkamii? Akkuma Sa'aadan naan jette san moo akkuma Sa'aadan naan jette saniire moo akkami mee? Jechuu batte battee nuu mari'achuu ni dandeenya bara amma nama.